Waan bira baruu deemaa jechuun yoo dhiifte asumaanuu daawwattoota kan warreen tun jaartii aree jaartii galfachuu wallaalee Hajaartii aree jaartii galfachuu wallaalee obboleessoo intala faatee alaas darartu dhiisi dura haadha mana keetii mana galchi. Kabaja haadha mana keetiitiif qabdu dubartiin agartee ifiif si jaalatti. Dubartiin ati ganda keetii barbaaddu gaafa ati jaalala haadha mana keetiitiif kennitu kabaja ati haadha mana keetiitiif qabdu garte yaa rabbi isii san baasi ana isa kanaaf ana geessiyatti intal jaalalatii yaa haadha mana kiyyaa baasettee wanni itti kadhattuuf hin jirtu koottu siifis niin jiraaniin gayaa jechumaan muumma kiyya ifiif siddufti haadha mana keetii tanaaf hin abaarin si haa darbu hinjiiniin amma takkaa badala si haa darbu. Meemma takkaa warra haadha manaa bira kaayee wajjin haasoo ka telefoonaan haasoo ka isin naan dubbatettee guyyaa qabsaa jimmataa bira teessu quban qabu telefoonaan haasoo warra kanaaf dhaamsalaa hin hemmasiisu. Wayii turraa irroo muummadoo sun ilaal warra dalagaa bultii kaayuunsa warra duraan dalagaa jaallatu. Warra bira kaayee jechuun hin haasoo inneen kaayoo gabbee alatti haasoo beeku kamana galatti haasoo hin beeku. Hin beekna kanaan irraa ibsine. Sana ani saawaniin ibsuun qabu isiin dhiisee biraa deemtiin. Ibsiif gaafa. Yaa namicha taguugan taane wanni mana kaayattee teessuuf dhagaan taane maali? Kajaadha mana isaa dubbisee gammachiisee bashannansiisee taphachiisee qobalchiifne qofni inni alatti hin deemu maali? Muummata akkasii biraa deemu intal warra akkanaa jechuun kajaartii gataree ni fuuna jechuun dhalaa jechuun shaarraa. Akkasii waan irraa bira teessu dhagaa bira maa teessi khalaas galgalumaa bira teessi deem bira. Tatanaan gammachiisu. Tabraata gammachiisuus hin jirtu tasanit dhuftuus abaarsa qabdii fi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya. Salaamtaan teenya ta'onni irraa kaate bakkuma isin jirtanitti isin haa geessocha mee arrachuun baar bira dhufnee jira wayiif bira dhufne mee baar salaamtaa haa isin gaafatu. Assalaamu alaikum Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo. Hundi keessanuu baganuuf jiraatan nutis ni jirra bakka isin jirtanitti nagayni rabbii guddaa isinii waliin haa jiraatu har'aan tana wallaahi balloon akkanuma kaameraa na dura kaa'ee waan haasoyinuu jira wajjin haasoyina naan jee awwaan inni haasoo deemu hin beeku isinis daawwattoonni keenya warri qilleensarraan nu daawwatu balaa akka tasaa qadaa fi qaddara rabbi isinirraa haa qabu riskii barakaa qabdu. Rizqii harka duwwaa baatanii harka duwwaan galina fiisha keessan gugguutu akkaawwantii teessan gugguuta akkaawwantii baankii Itoophiyaa cabsuu deemtu san jala galaan isiniin jaa rizqii gurguddoo rabbii isinaa milkeessu milkiin harka rabbii jirti malee rizqiin harka rabbii jirti malee nadaafaarra hin jirtu rabbii isinaa milkeessu umrii barakaa qabdu isiniif haa kennu haadha abbaa keessanillee warra jiru umrii isinii dheereessee nagaa warratti galu. Haadha abbaa keessanii kagalee tola oolu rabbi isin haa godhu anallee akkasumatti haadha abbaan keeyyanii jiranii ilma haadha abbaa tola oole rabbina haa godhu urmi rabbiraanaaf haa dheereessu warri haadha abbaan kara fuula rabbii duraa deeman warra jannataa rabbi haa godhuuf dilii isaanii guutuu dhiifama godhee fi haaliin rahmata isaatiin jannatul firdoosiin rabbi isiniif haa qananiisu warri koomentii jalatti haadhati jaabaar du'aayii godhi jechuu jirtan warri naan jechuu sodaatee if keessa qabee taa'u jirulleen akkasitti guutuu keessan kan nu daawwatu haati irraa du'e habbaan irraa du'e habbolee isirraa du'e rahmata rabbiitiin jannatul firdoosiin rabbi isiniif haa qananiisu isinillee bakka isin jirtanitti imaanaa sabrii rabbi isiniif haa kennu eegaan an kana jeebooda gaa obboleeyyan keenya harakkoo keessa jiru ha dhukkubsatus rabbi nu aafiu harakkoo keessa jirus rakkoo rabbi nuuf haa baasu hidhaa jiru sidhaa keessaa rabbi nuuf haa baasu asumaan du'aayin tiyya goolabeetiin jira gama ballootiin dabarsa. Amma du'aayi godhami. Amiin jette. Amiin jenne. Jiji amiin tafi. Amiin ji. Ana jaan du'aayi godhe. Ana amiin jeba. Haji amiin. Si jalan ji amiin sana nuko du'aayi. Jiji jiji. Awo gata amiin amma du'aayi godhe. Nama gaarii ta'u jirta ansira ne gojira. Waan kana gadda keessa nagalchila. Waan amma du'aayi godhu kana gadda keessa. Waan kana Amiin daawwattoota yaadachiisuu qabda nageenya. Waan takka takka yaadadde akkasii daawwattoota keenya amiin jechuun dagatinaa nuuf illee du'aayi. Dhiira jechuun amiin cal jedhaa hojii malee waa hedduu keessa nagalchiteetiin bowwee du'aayi gumurtuu daawwattoonni kiyya amiin akkasii na jalaa jaan. Du'aayi ta'uu dura toltee osoo jechuun wallaahi dhugumatti amma osoo sirlee hin jaalanne garuu osumaan jaaladhamee ta'a. Du'aayi irraa dura du'aayi weeti garuu
maashaallah rabbi saadisu sitaa ida'u sillee rabbi naamil keesu rakkoo ta'e hunda rakkoo siyaa baasu aamin aamin yaadaa muraada kee rabbi siyaa guutu akka ati itti yaaddeemi akka ati itti yaadini ol rabbiin siif haa ta'u haadha abbaa keetillee rabbi urmii siif haa dheereessu daa'imman keetillee rabbi urmii siif haa dheereessu ilmaan barakaa qabu ammallee wal duubaan dhiiraa fi dhalaa rabbi siif haa kan riskii gurguddoo rabbi siif haa kan gurraachommina kanallee rabbi siif haa kan Amin amin. Tanaan jamaan godhe. Sila dhagoo fila. Sila dhagoo ta gurraacha waan akkam godhu. Inni qabu sila xiqqoo diimachuun. Sibira hogguun taa'u diimaan kadhaa hoggaataan gurraacha immoo fatee hafaa jina hogguun taa'u. Garuu amma anummaa manii wayyaa irra. Akkasi. Garuu namatti ibsarra diimaa hogguun bira dhoke. Cilee fakkaata. Kanarra diimaa biratti. Dhugumaan himaa amma irra garuu ifaan qaba maashaallah. Ifumarraa weeta maashaallah. Gurraacha bareedaa. Laa maashaallah jechuun bareedaa ifumarraa waan maashaallah. Narraa isa fi maashaallah. Maashaallah. Ati waan tokko kana waan taate malee akka bira nagee qabdaan. Kuni barra hayyoonni hundi. Keessa keetii fi namni hundi nagee qabaa ati nagee qabdaa. Xiqqoo kanumaa fi kan. Rakkoo jechuun waan inni si hojjetu beekta. Wanni si gaachuu beekta magaalaa tana balleessite jirtaati. Magaalaa tana laayite jirta. Jaartiin sheekaan hin beekne kitaaba liitii. Meera geefa maal irratti maal irratti hin balleessee gaafi dhamsa maal irratti hin balleessee maaliin ta'e maal irra gartee bara waan sirratti harkuun mala ati waan irratti harkuun mala. Amma fuulli kun ifaan akka waan gurraachomsiniiti. Sir gurraachomsiniiti. Aboo gaafii nagaa gaafii gabaddami badii natti qabdu. Niin fuudhattee gaafate kaasan si qofa hakkee magaalaa keessa. Nam tokko si duran kaan daawwattoonni ni beeka abbar kaamaa si dureera daawwattoonni ni beeka. Amma badiidhaan kana deemsuu danda'a. Meera gaba dhugaa boo bar mataa kana nyaate mataa kana bar. Ati gaafa si qofa kenni si qofa irra duulu turreeti ati illee nuti illee fuute rakkoon qabu dandeessee fuute nuti illee fatee abirri dhaabbanne malee sillee nu arrabsine malee dhiifama nu godhi rakkoon qabu fuuteetu dhiira baga fuute akka keetii kana fuudhuun bareeda maashaallah hin jaalle kadhu maashaallah siraayyaatiin jira. Ammoo warri gartee fuudhan dandeenye warri takka bulachuu hin dandeenye warri ilmaan isaatiif jaartii bulachuu hin dandeenye warri jaartii jaasa'uu dadhabe. Shayitaanni isaan hafuun. Shayitaanni amma ala baasee jaartii ala baasanii jechuun ganda keessa deemuudhaaf takkaa dhalaa taa'anii taa'an masi gaarii miti. Ani takkaa gaafa jechuun fatee ala jaartisan takkaa ilaa mana kana bittee jibeeta. Ni jira. Sun dalagaa kiyyaa. Dalagaa keetti miti. Akka bareeda fuudachuun sin jedhu kadhu. Nutilleen sirraa maashaallah daawwattoonni takkeetti sikkee maashaallah sirraa jedhu. Dhiirti fuudhuun bareeda. Afur nu fakkatee akka shari'aatti illeedha. Afuran san dandeenyaan fuudhuun bareeda. Mashi dho'isaa miti. Amma jechuun magaalaa wanni hin balleessan jiru. Gaafa san suqaa keemi fuutee galteemi namni achi booda kan jaartee waliin fuudhaa. Kutuun jala deemti. Kunis ni fuudhaa. Kaanis ni fuudhaa. Magaalaan tun guutuu waliin laagamte akkam godhatame. Jidduu wareerati jira daawwattoonni keenya ni beekaa. Ati immoo dalaga naa baaftee fi tanaaf nadhu. Wayii dalagaa naa jirtu. Anammoo barfi. Kun immoo diiwaadha bara. Shayitaanni isaan haa fuudhuun jee. Bara shayitaanni isaan haa fuudhattee bire magaalaan tun akka jettu mana deemati. Fakkeenyaaf dhaabbu gaamaa waan takkaa jiru. Ani akka yaadaatti waan kun akkamirraa laalte itti ona gaafatte dhugaadha anniin fuudha jee kee. Fuute. Anniin fuudhaa san akkuma ilmi dhiiraa tokkotti fuudhutti inniin fuudha jee malee jaartii xiyya rakkisee. Jaartii arrabsitee deem dalagi ganama kaasee dalagatti ergaa isiin isii hin danda'in niin fuudhan jenne hanqa takka dandeeyyii biraa waan biraan goonee fi ganda arabaa naa dalagutti hin jirtu mana kaayetumaan ilmaanuma keetii fi tajaajilaa manaa godhi. If danda'ee mana keessa danda'e jiraadhu jettee. Warri loltaniis loltan maashaallah eegas dhiifama godhan. Dhiifama sini goone. Ammallee danda'u abbaan danda'e haa fuudhu. Garuu biyya namaa tana keessa wanti teenyuuf anaanillee ni hattanii fuudha malee karoora biraan qabdanii warri jiru ni jira. Na jalatti illee sirrii waan sirrii anaanillee ilmaan qabna biyya namaa keessa irra biyya namaatii gallee biyyatti waa godhachuuf jira. Sanillee takka takka laal hedduun godhatini takka takka sanillee waan godhanne ni qabna. Sanuma gubbaan ammallee fuuni waa godhachuus hin dhoorku yoo abbaan gaa dandeeyati. Fuudheedhaaf waan sirraa hir'isu hin jiru yoo dandeeyatti. Akkana bultee wallaa goone. Ammoo osoo takkitti hin danda'in lammadammaas tanuma keessa sagaggaalummaa ofaa dhalaafaa mana fidaa jaartii ala baaftee arrabsaa sirrattiin fuudhu akkanaan si godha. Jaartii fi yoo miira keessa galanillee jechuuniin xiqqeenya. Mee waan garatti mee jechuun naa dhageenye warrumaan fakkaattiin akkasii. Kun xiqqeenya baar fuudha akkasiitii sin fuune hafuudha akkasii fuudheetiin baar fakkeenya godhadhee baar maqaa arrabsu jiru
duuti rabbii si haa fuutuun jaani rabbi duuti rabbiitis hin fuudhini rabbi si haa qaceelchuun jaani duuti rabbi si haa fuudhu jechuurra rabbi si haa qaceelchuun jaani qaceelloon rabbi biraayi haadha mana keetiiti yoo jitaa'i gammadi koblii taphadhu bashannan mariyadhuun yaa haadha mana kiyyaa yaa gaarii laayyoo isin gaaroomin hin qabne takka duniyaa jalloo sanillee duniyaa jalloo beekama ta duniyaamma wanni itti isin jallatte lolteeti isilleen hilaa qiyaa zaala ba'u jirti. Beekama. Kanandoo suura biraan qabuu fi isin xiqqisho akkasin miira keessa galuu hin qabdu. Akkasii sanillee abdumaa jallisu jira isillee. Waan kana laafaa. Abdii jallisu jira naaf gala. Arrabmaan isin jallisu malee isaatu jallisu jira. Isinillee gatteessiftee yaa duniyaati sirra namni natti aanu hin jiru. Tasi booda dhufte sun natti naantu. Laal yoo ati ol dabartee teesse achi sii gataa teessuu jiru boodammoo ol dabartee wal cinaa teessa. Achi gatteessisuun hin jiru beek ana afaanumaaf hin jira. Akkas jettee irraa gabbaatee amansiiftee eega isii amansiiftee booda intala sanas baafta. Ammoo ani akkaan godheen akkaan ta'een qabaa waliin naqe malee jalqaba silaa akkasii miti karoorri kiyya. Yaada fuudhaa sanillee hin qabu akkumaan dura jechuu ture. Garuu amma gadi badii tan hunda balloon naa iyyaamuu dhufe anaan iyyaamamtu. Ana akkin itti fuudhee masmara kophaa. Si dura maan jirre? Aboo warri bahar fakkeenya arrabsuu deemtan gad dhaabbadhaadha takkitii teessan jabeeffadhaadha yoo rabbiin talammadaa isin fuusise fuudha saniichi dalagaa biraa nu baaftanii anallee maqaan arrabsina daawwattoonni illee ni jaan warri aman kun fuudha malee uumaan beeku jaaniin nu arrabsu jiran gad dhaabbadhaa yoo fuudhuu feetan oduma dubbiin hin dhageemne fuudha anu doggoreetiin danuusan lallabe malee waan gammachuu ana nama dhageessifnu kuno amma san fuudhumaaf hin deemu. Duraan sodaatanii galteedhaan gammachuudhaan fakkeenya namaa ta'u. Fakkeenya beemee akka fuudha irratti manamni waan fakkeenyatti isin godhan nu fidaa jaanimi. Ati bareeda bara. Fuuni fakkeenya nama godhachuurraa sadarkaa tokkoffaati. Akkamitti jaartii takka amansiiftee talammadaa irra fuudhuurra. Alhamdulillah. Itoophiyaa kaan achi as harkisu kaan achiichi harkisu san bulchuutu irra hoyya. Beekama. Jaartii takka amansiiftee talammadaa irra fuudhuurra. Ammoo akkamiin namni jaartii tana amansiisuu danda'e. Hinaafa akkami keessaa fixee nama lama jaartii lama ol taasisee akkamiin namni jiraachisa dandeettii akkam qaba waan akkasii fakkeenya akka godhataniif tana nuti isinii goona fuula keessan duratti isin fuunee usuu dandeenya. Saniif nu godha loonu. Saniif isin godha malee ambultiiti. Lubbuu uummata kana jiru uummanni jechuun osuma dandeenye namni waan beekne irraa waa baratuufi malee bultii fi abbaan fedhe kan miidiyaa irra dubbachuu fadhu jiru. Anjaartii yaa hojii kana ol goone miidiyaa irra dubbachuu takkitti kamii amansiisee talammadaa fuudhe akkamii amansiisee wajji bulchuu danda'e akkamii walii galche kabajaan jaalalaan waan jiru fakkeenya hinaaffaa namni ibidda waliin naquuf soogidda waliin naquuf zeeta waliin naquuf san fakkeenya wal godhachuun isaati san dhabamsiisuufi nuti akkana jaalalaa gammachuun qoflaa taphaan fuudhaas baafne fakkeenya isinii godhu jiru yoo tana barachuun feene tasee soogiddaa fi sukara waliin naqanii zeetaa wajjin namanna hitan san beektanii guggubadhaa akka kaan ittuu lafarraa dhumuu jirraa lafarraa wal fixa. Tammoo kana nagayaatiin jaalalaa gammachuu wal amansiisanii jaartii lama sadii wal cinaa kaayanii uwwisanii boonsanii kabajaa wajji jiraatan tane waan beekne isin duruu iyyansaa fi boo'icha beektanii zeeta waliin naqa san walirraa fakkeenya jaalalaa barbaadan gammachuu barbaadan fuudhoo barbaadan bahar bira laaladha takkaa'u bahar laaladha takkaa'u fatee laaladha dhalaanis yoo jechuun jaarsa sirreessuu feete yoo jaarsa kunuunsuu feete yoo jaarsa bireechuu feete yoo jaarsa waamarachuu feete fatee laaladha gattaa egaa fatee laaladha balama siniifaasu jaarama siniifaasu jaarama yoo ammoo jechuun dhiirtinis kagartee donkaan akkama gabbee jechuun ka dhalaataan fidee jechuun jaartumarratti jaartitaan ilmaanii qataree osoo gattaa egaa أما قطعي في التيار دي قطعي خمات وزو وايب جرو سنفار صغرى خلاص أما قطعي نجاري قطعي جرو نمني چون خنا چون باهر رايو برچو فيتن اسر رابر دا چون جي بار ما يويتا تكتي كبوتر بونسيتي خننسي چون فاتياتي يا دم زاغيا بونتوتي جي برخاي ويويا وجي كمه ويويا وجي مريته نمتا تبچيسه نياتا ولغرغاري وافا چريخا boontuutiyya urgoituutiyya simalee jechuun tabiraana tuntoltu akkana kana mee faarsa irra deebi'e waan akkanaafaa jee jechuun nama bayyanachiisennaan isin jechuun
ati gabbai tanaan fida ati gabbai tanaan fida jeetuma jechuun namni haadha ilmaanii fa'aa ala bulchu jira ari'u jira waan kana jechuun narraa gorsa jechuun si dhufe wanni si fidillee siin jedhu beekta silaati fidu baatte wanni kun dhuftu jetti yaada ummanni akkasumatti taanarra gattaa ummanni akkasumatti taanarra ummata jechuun dhufteeti kan gartee silaa gorsa kana osoo gattaa qaba gorsa kana osoo itti himin akkana fuudha akkana godha takkitti jaaladha akka osoo hin jiniin ati seentee osuma fiidoote taasilee tanaawu ta'u jaalagatee haadhamsaa tanaawu kaatee hojjetanii kan beekne isaan kan sirnaan mareen kan telefoona isa dhawee takka asirra dhufee sirnaan barre ganduma kan deemanii jechuun waan laaqu jedhanii waan akkanaa kana gorsiin sin jaa. Anammoo gorsa osoo hin ta'in dhaamsaa qaba. Ittiin mutaa dhaamsa qabda. Ittiin dhiibama daawwattoota keenya dhiibama matallee. Soori jaarsa jechuun akka malee jaartii horu kana jaarsa jechuun boonee hojii mana keessa hojjetee kana. Jaartii yoo boonte olluute karaa biraatti deemte jaan yoo jaartii jechuun huccuu fokkottu hin ta'e hin deemtu namni si jaalatu taa'e jaan jaartii yoo boonte shittoo nagatte maal qaba karaa biraatti deemte jechuun naaf ammoo inni nu gebbeeti taala deemtu nama fide si ari'a sunattu lami waan kana irraa gorsi jechuun fiidoo jechuun namni hundi ilaalee akka warra baratuuf hattuu jaartii shakka ani dhaamsaan qabaaf ani dhaamsiin inni isinii qabu warri fuudha feetan ulaagaa itti namni fuudhu xiqqoo guuttadhaan akkoota. Gaafa sanaa dhaqee jaartii lafatti isin irraa qabee isin fuusisa. Nakkoota akkatti fuudhan. Akkami fuudhan jaartii teessan xiqqishoo hafuura fudhachiisa. Baatii lama sadii illee taatu hamana teessu. Naasi danda'ee gaallee cabsi. Baatuma sadii afuriif dandeeyaadhaa baatii afurii sadii hogguu dandeessan. Intalli danda'utti hin jiraa miti. Marabbaa jiini haadha mana keetii kabaji jaalala kanneefi gammachiisi eebbisi du'aayii godhiifi akkasi samboota yaa haadha mana kiyyaa. Adawwii sittiin fidu talaal kabajaan si wajjin jiraatu. Sanjii irraa gabbuufadhu. Baatii lama sadii afur shan dura irraa gabbuufteeti lafa dhiifta. Gaafa isiin fuudhi siin jette ati itti dhiifta. Xiqqoo tutturteeti deemtee yaada jechuudha. Lakki dhiiroo gaafa sana nagee itti mokkame jettee ilaalta. Hogguu isiin ammallee fuudhi siin jette itti dhiifta. Marraa sadaffaatti deebita. Turtee amataniif ittaa'u amata booda. Waan gaafa sannaan jette gaa waada naqatta iddutti waada eega naqatte akka isin garan galle gaafa seeniin je hayanaan jette barga wayisi waasa keessa dhufaniif hin dhiisu jira lakki anumaana keessan dhufanii hin dhufanii abbaa mana kiyyaa fuudhii gaafa isin siin jette akkasi gabbaatee gammachuun isii miizee gootee fuuta fuudha akkasii kun isii miizee gootee fuuta. Kawuyyaa ati aruusa sentuusiin fatarasi kanneetu akkasi fuudhi maammadoo kiyya nagee asii mataan nyaattee nu wareersin naantiyaa wareeru akka balloo kan wareeru. Tabraasitu na wareersanii jirani tabraasitu warreechuun jaartii aree jaartii galfachuu wallaalee. Ha jaartii aree jaartii galfachuu wallaalee. Obboleesso intala faatee alaas darartu dhiisi dura haadha mana keetii mana galchi. Kabaja haadha mana keetiitiif qabdu dubartiin agartee ifiif si jaalatti. Dubartiin ati dubartiin ati ganda keetiitiif barbaaddu gaafa ati jaalala haadha mana keetiitiif kennitu kabaja ati haadha mana keetiitiif qabdu garte yaa rabbi isii san baasi ana isa kanaaf ana geessiyatti intal jaalalatii yaa haadha mana kiyyaa baasittee wanni itti kadhattuuf hin jirtu koottu siifis ni jiraaniin gayaa jechumaan muumma kiyya ifiif sin dhufti haadha mana keetii tanaaf hin abaarin si haa darbu injiiniin amma takkaa badala si haa darbu meemma takkaa warra haadha manaa bira kaayee wajjin haasoo ka telefoona naasoo Kaisin nan tu badatte guyyaa qabsa jimata fa birate kuban qabu telefoona naasoo warra kanaaf dhaabsala hime masis wayitu raayirro muummadoo sunilaal warra jalagaa bultii kaayumsa warra duraan jalagaa yaa warra bira kaayee tun hinaasoo innen kaayoo gabbee alatti haasoo beeyo kamana gadi haasoo beeyo hinbeena kanana raayibsiisa sana ani saawaaniin ibsuun qabu isiin dhiisee biraa deemjiin ibsiif gaafa yaa namicha taguugan taane wanni mana kaayattee teessuuf dhagaan taane maali kajaadha mana isaa dubbisee gammachiisee bashannansiisee taphachiisee qobalchiifne hofni inni alatti hin deemu maali muummata akkasii biraa deemu intal warra akkanaa kana jechuun kajaartii gataree ni fuuna jechuun dhalaa jechuun shaarraa akkasii waan irraa bira teessu dhagaa bira maa teessi khalaas galgalumaa bira teessi deem bira Katanaan gammachiisu Tabraata gammachiisuus hin jirtu tasanit dhuftuus abaarsa qabdii fi abaarsa qabdii silaa gorsa fuudhee ummata jechuun mataa nama nyaatu kana ummata oromoo mataa nyaatu kana yaaboo namnummaan jechuun jaman kun maal ta'e ummanni fuudharraa maraa ta'e balloo bakka taan dheeta jechuudha dhaabbachuu jirta silleen dhageenii warra ijoolleen kanallee arrabsullee ni jira kan arrabsuus jechuun nagartoonfatus isin hundi jechuun galatoomaan jaa rakkoon qabu nutis kanaan nu rakkisee jaartii qabdan tana mana otoo jiraatan tana sirtuuf jiraadha
Atis warra nagee qabu dheeyitee harkaan kakaayin dirqiidhaan. Ani warra nagee qabu harkaan ka'e. Warra nagee qabu rabbi nagee haa ta'u. Warra gartee nagee qabnillee dhaga'uudha. Warra nagee qabullee nageen isaanii haa ta'u. Warra nagee hin qabnellee. Aboo maduraa nagee qabu dirqiin harkaan akka keessa warra nagee qabu nagee harkaan kakaayin. Amma ati bakka sanatti deemta. Maduraa fitinaa san siin Atis lafite. furuuf deemta amma atis raakanii deemta. Awwata awwata nyaanyi immoo waan biraan baruu deemaati. Waan biraan baruu deemaa jechuun yoo dhiifte dhiis. Asumaanuu